ayyee qaalani jee dhiinciisaje aboo kun obboleessoo labbaa makaddaarra garagalee dhiinciisaje wadi tajaa rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam ergamaa rabbiillee ni ciise warri saafin obboleessoo meemuune allee kunoo dheerina firaashaarra olga isaan akkana ol garagalee dheerin isaan rafaniin akkattiin isaan kana jira labbaa garagalee rafee je sallallahu alayhi wa sallam ergamaa rabbii ni rafea Taa'idhaan tasaafaa leelu hamma halkan kunoo garagalutti jira. Takka achiin duratti jee abbootii koo kunoo ati koo halkan fuulduraa laateen jira. Takka halkan gara boodaa titti jechuudha jiga. Sallallahu alayhi wa sallam ergamaan rabbiin dammaqa jira. Fajjala seechuu niin taa'e. Fajjala safunoo niin taa'e jibbaleeso yamsa hunnaumu. Haala fuula isaarraa kana hirriba irraa kanattichi haquuniya. Hayyee fuula isaarraa haala hirriba irraa haquuni jeerka saatiin. Eeganaani qaraa jee aboo ayata kudhan jabbaleeso ayata kudhan booda suuraa aali imraan irraa ni qaraa jee. Ammallee dubani deemee ni dhaabbate gara qarbataa ni deeme jee. Mallaqa tiin qarbata rarraa tokkotti ci deemee bishaan keessaa naqatu dhaggara saaxiibaa.